qophii dhukkuba horii aannanii baga gara qophii kanaatti nagaan dhuftan qophicha University of Edinburgh tu isiniif dhiyeesse. Dhiita'uun muchaa yookaan mastitis rakkoo oomishtoota aannanii addunyaa hundaati. Rakkoon kuni qonnaan bultoota saawwan aannanii bal'inaan horsiisanii fi bu'aalee saawwaa bal'inaan gabaadhaaf dhiyeessanii kaasee hanga qonnaan bultoota re'ee fi hoolaa horsiisanii maatii isaaniif aannan elmataniif kan itti rakkataa jiraniiti. Dhiita'uun muchaa oomishtoota aannanii fi maallaqa dhabsiisaa jira. Sa'aatiin dhukkubsate tokko aannan isheen kennitu xiqqoo ta'a. Aannan elmames dhangala'uu yookaan ammoo gad naqamuun ala faayidaa yookaan bu'aa irra hin oolu. Sa'aatii wal'aansisuufis maallaqatu barbaachisa. Mucha dhiita'e sana keessaa aannan elmame waan gad naqamuuf kisaaraa dhaqqabsiisa. Dhiitoon muchaa maali? Dhiita'uun muchaa summaa'uu xannachaa aannan oomishuu irratti uumamuudha. Baakteeriyaa fi mucha saawwaa irratti ba'u sana booda ujummoon muchaa aannan dabarsuu ni dheekkama. Dhiita'uun muchaa kan uumamu baakteeriyaan fiixee muchaa qabatee fiixee muchaa irratti summaa'ummaa uumuu fi saawwi ammoo summaa'ummaa uumame sana balleessuudhaaf wayita carraaqqii taasisanudha. Dhiitoon muchaa baakteeriyaawwan sababa garaagaraatiin dhufuu danda'a. Yaa ta'u malee sababni kuni bakka gurguddoo lamatti qoodamuu danda'a. Baakteeriyoota darbanii fi naannoo irraa kan ka'anii jechuudha. Dhiitoo muchaa daddarbu. Baakteeriyaa baay'ee adda ta'an yeroo gogaa naannoo muchaa aannanii weeraruu kan uumamanidha. Gosti dhiitoo kanaa saawwa dhukkubsate tokkorraa gara kan birootti sawa fayyaatti jechuudha. Harkaan uffataan meeshaa itti aannan elmaniin akkasumas jabbii saawwanii wal jala daddarbanii wayita harma hodhan daddarbuu danda'a. Dhiitoo muchaa naannoo giddu galeeffatee ka'u. Gosti dhiitoo kanaa ammoo baakteeriyoota bakka ciisichaa, bakka dheedaa, hosii saawwaa titiisaa fi wantoota xuraawaa argaman irraa kan dhufudha. Hanguma danda'ametti tisiisota to'achuun barbaachisaadha. Kun ta'uu baannaan yeroo nyaataa tisiisonni bakka kosii saawwanii fi iddoowwan xuraawaa irraa ka'uudhaan baakteeriyaa qabatanii fiixee muchaarraa qabachuu danda'u. Yeroo kana muchi baakteeriyaan weerarame mallattoo dhiitoo muchaa agarsiisa. Muchi dhukkubsate yeroo elmamu aannan elmame bishaan fakkaata. Akkasumas aannan ciccitee yookaan itittuu fakkaatee elmama. Darbees aannan dhiiga ta'e elmamuu danda'a. Dhibeen yoo hammaate muchi ni jabaata, ni dhiita. Akkasumas dhukkubbiituu isaan irratti mul'ata. Dhiita'uun muchaa saawwanii akka hin mudanneef mala ittisa tisiisaa fayyadamuun barbaachisaadha. Muchi wayita summaa'ee deebisu dhiitoo muchaa irratti agarra. Yaa ta'u malee dhukkubni tokko yeroo dheeraaf mallattoo dhukkubaa osoo hin agarsiisin turuu danda'a. Wanti guddaan beekamuu qabu baakteeriyaan fiixee muchaa saawwaa yoo qabatu yookaan weeraru akkasumas saawwi humna baakteeriyaa ajjeesuudhaaf ishiin qabdu fayyadamtee mallattoo tokko malee baakteeriyaan sun baduu danda'a. Dhukkubni mallattoon isaa mul'ates ta'ee hin mul'anne mucharratti miidhaa fiduu akkasumas dhiitoo xixiqqoo uumuu danda'a. Miidhaan akka kanaa ifatti mul'achuu baatus oomisha aannanii xiqqeessa. Saawwi seelii dhiiga adiin qaama summaa'ee sana afaccisti. Walficcisaa qaama summaa'ee waliin taasifamu kanaan hangi seelotaa aannan keessa jiraatu ni dabala. Aannan hanga seelotaa itti baay'ate ammoo fayyummaa namaatiif gaarii miti. Aannan keessatti soomatik seeliin baay'inaan kan argamu taanaan pirootiinii fi faatiin dafanii waan caccabaniif aannan irraa oomishaalee aannanii kanneen akka dhadhaa, baaduu fi itittuu hojjechuuf rakkisaa ta'a. Aannan hangi seelii itti baay'atee dhandhama hadhaawaa qaba. Fayyadamtoota aannanii fi bu'aalee aannanii birattis baay'ee fudhataman qaba. Qonnaan bultoonni saawwan aannanii hedduu qaban saawwan dhiitoo muchaaf saaxilaman hedduu galmeessisuu danda'u.
saawwan isaanis hangam dhukkuba kanaan qabamuu isaanii fi wal waraanaa akka jiran beekuuf aannan elmamerra kaa'uudhaan seelii soomaatik yookaan ammoo hanga seelii qorachiisuun beekuun ni danda'ama. Inni kun garuu qonnaan bultoota saawwan xiqqoo qabaniif rakkoo ta'a. Sababni isaa dhiitoon muchaa kan tasa dhufuu fi baasiin qorannoo kanaaf taasifamu qaalii ta'uu isaati. Ta'ullee qonnaan bultoonni saawwa aannanii horsiisan hundu qulqullina aannanii irratti xiyyeeffannoo kennuu qabu. Barumsi kun lakkoofsa baakteeriyaa naannoo muchaa irratti argaman hir'isuuf qarqaaruun ala dhibee sababa baakteeriyaatiin fiixee muchaa saawwaniis irratti uumamu hambisuu danda'a. Bakkeen jireenyaa loowwanii qulqullinni isaa hin eegamne ho'inaa fi jiidhinsa qabu jireenya baakteeriyaatiif mijataadha. Gara biraatiin baakteeriyaawwan naannoo ifti aduu jiru farrii ilbiisotaa jiru meeshaa qulqullinni isaa eegame hin jiraatan. Saawwan mana jiidhinsaa qabuu fi qulqullina hin qabne keessa jiraatan irratti dhiitoon muchaa haala naannoo giddu galeeffatee baay'inaan irratti mul'ata. Saawwan naannoo gogiinsaa qabu keessa jiraatan irratti ammoo dhiitoo muchaa daddarbutu isaan qabata. Saawwan buleeyyii ta'an caalamaatti dhiitoo daddarbuuf saaxilamu. Sababni isaas qaamni isaanii summaa'uudhaaf carraa olaanaa waan qabuuf. Kanaaf qonnaan bultoonni lakkoofsa baakteeriyaa fiixee mucha saawwanii irratti mul'atu hir'isuu fi baakteeriyaa dhiitoo muchaa daddarbuu dhaabsisuudhaaf yookaan balleessuudhaaf maal gochuu qabu?